Hin fedhu jechuutti jira. Maali dubbiin amma kana gahu baran? Urkee du'e sin fedhu naan jedhe. Suma hin fedhu, hin fedhu, suma hin fedhu. Kan Ameerikaa jirtu hin fedhaa, kan maallaqaan tujjaarte jedhe. Maal isaa dubbiin amma na gahu? Birriitu jaalala horate. Maaluma dhufe bara kana? Maaluma dhufe bara kana? Nan badeeru, nan badeeru, nan badeeru. Hello, shittaayee. Ilaali, kan mucaanan jaalladhe sun sin fedhuu naan jechuutti jira. Sin fedhuu. Dhuftee na nyaattamoo jechuutti jira. Kan maallaqaan tujjaarse hin fedha malee hin fedhu kan jaalalaan tujjaarte jechuutti jira. Mee maal jettaa ati kan? Seenuutu gaafatte siin jechuutti jira. Seenuutu gaafatte. Hin fedhu jedhe. Hin fedhu. Kan maallaqa qabdu hin fedha malee kan duwwaa dhuftee na nyaattamu. Kan Ameerikaa jirtu. Ishee anaaf maal wayi? As nan sokka safarattii keenya kana dhiisee sokkaafi. Maa isaa hin arraanfatan ta'ee hin beeku ani. Birriitu jaalala horee, jaalalatu birrii horee. Ani naaf hin galle dubbichi. Ani naaf hin galle. Ani hin fedhu. Hin fedhu, hin fedhu, mandara kana keessa jiraachuu nan sokkaa. Maali? Ilaali gaa, utuu isaaniitii karaarra dhaabatanii nama cabsuudhaaf, nama ajjeesuudhaaf nama soqu. Ani immoo dhiiseen sokkaaf mandarattii kana. Anis yoo dhiirri na gaafate lamuu toleen jedhuuf na du'a malee. Badaniin sin jedha, dargaggoon ammaa badan kan dhugaadhaan jiru 100 keessaa harka 5 qofa yoo jiraate jiraata. Maallaquma fedhu, jaalalan fedhanu gaala. Gaafa birriin immoo dhumte gaachumaan gadi darbatu baasanii. Maali, waan akkamii, bara akkamiitu dhufe isaa? Elaa egaa, bultii sadarkaa na dhukkubuutti jira, shittaa na dhukkubuutti jira. Hurkee ergi seenuu natti himtee hurkee. Akkuma koojii jimaafin jedhan isaa isaan. Hin fedhu bakka yeroo naqee ilaaluudhaaf jedhe isaa mana hin jiru. Akkuma bajaajii baranaati. Inni gada natti fakkaata. Bakka ani beeku natti ulfaachuutti jira. Dan sokkaaf safarattii keenya dhiise keessaa taa'u bal'ifate. Utuu isaaniitii galaan nama soqu, nama rukutuudhaaf karaa irratti yoo namni dide. Gisee shamarraa immoo qaanyiidhas waan ta'eedhaaf of guddisu. Natti ulfaate, nan dadhabe, obseen dadhabe. Shittaa sitti himna malee itti mee seenutti isheetu naaf gaafatte. Bultii sadan kana namummaa keessaa baheen jira. Nyaadhu, dhuguu, hin tottolfadhu, maaliin jedhu kun akkanatti martafeen jira si jechuutti jira. Bakka an amma mandarattii keenya keessaa nan sokka nan deeman siin jedhe dhiiseefi. Nan dhufaa. Tole kottu ammanuman jira isayyuu nayi. Seenuu dhiifte hin dhufin bunan isiniif danfisa. Ofii kootiif kufuudhaaf ka'ee waa utuu hin nyaatin hin jira argee bultii sadan kanaatii biddeen na dide gannaaf bu'uu dide. Naqqashoo hiriyyee koo. Ishi nageetti. Maal isaa gowwaa, maal isaa falfalaa namaa, maal isaa nama nama nu hubanna, maal isaa kun dalga hororree. Mee mana jaalladhe malee nan jibbe moosaa. Maaliin itti balleessa sin jaalladhee jedhe sin fedhuu dhuftee na nyaattaa kan maallaqaan tujjaarte hin fedha kan Ameerikaa jirtu hin fedha. Haay maa isaa ilaali qaboomaa tokko faayidaatti hin qabdu jaalalli yoo.